seenaa islaamaa, taariikha islaamaa, siiraa islaamaa dubbatu. Aayata quraanaa qabadhee naqussu alayka ahsana alqasas yaa Muhammad oduu gaggaariidha sii odeessinaa aayata juusan qabadhee. Akka ulamaan islaamaa jaanitti warri amantaa islaamaa irratti nama guddisu, amantaa nama barsiisu, seenaalee warra dabree, oduulee warra dabree seensa kaayyoo isaanii ga'uudhaati godhatan. Kanaaf obboleeyyan keenya seenaa waa'ee obsaa keessatti dhufte ta akkaan nama ajaa'ibsiiftuu kitaabban adda addaa irraa isinii dabarsa jechuudha. Obsa jechuun akka ulamaan islaamaa jaanitti goftaa haalaa jaan karaa namni hunditti nagee ba'u, karaa namni hunditti milkaa'u, waan namni diina isaatii fi duniyaa isaa hunda keessattuutti haajamu, waan jiruun nama tokkolleetu isaan malatti hin qaceelle. Maaliif jennaan jiruun nama muslimaa wahuma lamarra gad dhaabbatti, yoo obsaa yoo shukriidha jechu. Nabiin alayhi salaatu wassalaam hadiisa sayyid dubbateeti kaje وعجبا لأمر المسلم إن أمره كله له خير وليس ذلك إلا للمؤمن إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. ويت مؤمناتنا أنما نجايبا أمرين سا هندنو غارما أمرين هندي غاري تون مؤمنا فملينا مخانف تو أكمت ينان يو غمچون إسا تويتيس ربي غلطون فتيس سواب أرغتا yoo rakkoon takka isa tuyxees irratti obsee galata argataa jechu. Tanaaf jiruun nama rabbitti amanee waa lamaan kanaan gad dhaabbatti jechu. Nama tokko Imraan ibn Haxxaan jaanii gabaabaa fokkotaadha. Guyyaa tokko warri isaa kiyetteen jaan anaa fi atis warra jannataatii jetteeni. Odeessimee akkamin nuti warra jannataa ta'uu beeytee jennaan ati ana bareedduu tana argattee rabbii keetiif shakkarte. Anis si fokkotaa kana mudadheetiin sabbaree namni sabbaree fi hashakkarees warra jannataati lulachuu warra jannataati jetteen jechu. Obsi aadaa ambiyootaati, aadaa warra rabbi sodaatuuti. Waan ilmi namaa duniyaa tana keessa jiraachuudhaaf akkaan itti haajamu, waan ammas isiidhaan jeeyinaa fi luuyni itti gargar baafamu, namni murannoo qabuu fi namni murannoo hin qabnelleen itti iddaan baafamu jechu. Amantaa keessatti sakkinni itti ilaalamu Umar ibn al-Khattaab akkije as-sabru min al-iimaani bimanzilati ar-ra'si min al-jasad. Obsi amantaa keessa sadarkaan inni qabu sadarkaa mataan qaama namaatii wajjiin qabu obsi amantaa wajjiin qabaa jechu. Rabbiin ammas quraana keessatti obsa akkaataa hedduu dubbata. Marraa takka warra obsa qabu gammachiisii wabashshiri saabiriin jee dubbata. Marraa takka immoo warra obsa qabuun jaaladha jechuu dubbata. Akka kitaabni seenaadhaa barreessetti namni rabbiin quraana keessatti isiniin jaaladha jee dubbate nama 8 jaan. 8 irraa kaduraa warra obsa qabu, kalamadaa warra gaarii dalagu, kasadaffaa warra rabbi irratti hirkatu, kaafraffaa warra rabbi sodaatu, kashanaffaa warra haqa dalagu, kajahaffaa warra gama rabbii toobaa deebu, katorbaffaa warra najisa hundarraa qulqullaa'u, kasaddeetayfaadhaa warra karaa rabbii keessa qabsaa'u jechu. Kana hundaa'uu aayata quraanaa dubbate wallahu yuhibbu as-saabiriin wallahu yuhibbu al-muhsiniin inna allaha yuhibbu al-mutawakkiliin fa inna allaha yuhibbu al-muttaqiin inna allaha yuhibbu al-muqsitiin inna allaha yuhibbu at-tawwaabiin wa yuhibbu al-mutatahhiriin inna allaha yuhibbu alladhina yuqaatiluuna fi sabiilihi saffan ka'annahum bunyaanun marsuus. Akkanatti aayata hedduu keessatti rabbiin akka gosa 8 kana jaalatu ibsee jechuudha. Nama tokko ha jaalatan kasiin jaaladha jetteetti himte irra jaalatan. Ammas akka ulamaan islaamaa jaanitti namni rabbi biratti galataan argatu hundinuu hisaabaani galata galfaman. 700 ta'uu 10 ta'uu achi ol ta'uu hisaabaan galata galfaman. Obsa malee obsa immoo hisaabaan malee galata galfaman jechuudha. Rabbiin quraanatti waggaa dubbatu kana jaa innamaa yuwaffa as-saabiruuna ajrahum bighayri hisaab. Warri lakkoo isaan maletti hisaabaan maletti galata argatu warra obsa qabu. Tanaaf rabbiin
soomana ifitti hirkisee hojiin ilma namaa hundinuu tasaati soomana malee soomana immoo khiyya anaa galata galchaa jee tanaaf hadiisa keessatti nabiin dubbate jechuudha yaa obboleeyyan keenya obsi hangana takka amantaa keessatti darajaa qabaa jechuudha obsi bakka sadi qoodama qaalii rabbii irratti obsuu macsiyaa irraa obsuu mokkora rabbiin nama mokkore irratti obsuudha rabbiin gabrootan kana waa sadii mokkore waajiba dhiisuun taane haraam dalaguun taane mokkora irratti obsuun dirqamaa waa sadeen kanaan rabbiin gabrootan mokkore sadeen kana keessaa qaalii rabbii godhuun waan rabbiin itti nama ajaje irratti obsuun irra jaalatamaa obsaati obsa keessaa harra jabaadhaati khatti aanummas badii irraa obsuudha khatti aanummas akkasumatti mokkora rabbiin nama mokkore irratti obsuudha balleeysaan abbaan keenya aadam nagaa araamanni isarratti haa jiraatu balleeyse inni waan rabbiin irraa dhoorge dalage irraa maayyii waan inni ta'e rabbiin isa maraxateeti toobaa isaa irraa qeebalee isa qaceelche balleeysaan ammoo ibliis la'ananni rabbii isarratti haa jiraatu balleeyse ajaja rabbiin itti ajaje dalaguu dide maayyiin isaa hongoodha ta'e mokkora rabbiin nama mokkora irratti obsuun ammoo suni obsa ixtiraarii jaaniini obsa dirqamaa maal goona gaasilaahu wanni goonuun jirtuu jee namni obsuus obsuu baatus ta isaaf walqixaa laakiin ammoo gosti sadeenuu obsi sadeenuu wal qabataadha nama qaalii rabbii irratti obsuutu waan rabbiin irraa dhoorkirraayis obsuu dande'a nama maasii qaalii rabbii irratti obsuutu mokkora rabbiin isa mokkora irrattis obsuu dande'a obsi ka waajibaa jira ka sunnaadhaa jira ka jibbaadhaa jira ahkaamni islaamaa shanan sun guututti isarra deema jechuudha waa hunda keessatti obsuun dirqamaa miti jechuudha wanni irrattiin obsines ni jira ka obsi jibbaadhaatis ni jira ka isa keessatti gabrichi xiqqaatee akkasuma ammas waajibni isaa duraa badee diin isaalleen keessatti hadiyyoomu sun obsaa miti jechuudha kanaafuu gaafa duraa qaalii rabbii irratti obsuudhaa jenne qaalii rabbii irratti obsuu yoggaa jenne amantuma guutuu irratti obsuu jechuudha amaanaa rabbiin nu fide tadachii fi samiin gaarrifaan sodaatanii ilmi namaa booddee isaa wallaaluudhaaf jecha firra baate tana guutumattuu irra sabbaruudha yoggaa irra sabbaran galanni jannata jechuudha an aliyyi radiyallahu anhu qaal قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن في الجنة غرفا ترى ظهورها من بطونها وبطونها من ظهورها فقام أعرابي فقال لمن هي يا رسول الله قال لمن أطاب الكلام وأطعم الطعام وأدام الصيام وصلى بالليل والناس نيام رواه الترمذي نبينا عليه الصلاة والسلام قياتك كجي جنة خيس فوق إليتك أجرا تجلا قبان سي ملتو تقبان ما سي جل سي ملتو أنا قربا وربادياتك لفاقه يا إرقما ربي فوق سنت إنيوتي جيد nama jecha bareedaa dubbateefi nama nyaata nama nyaachiseefi nama soomana irra dawaameefi nama halkan salaate osoo namni rafu jiruu ka'ee salaata halkanii san salaateefi jechuudha amaanaa rabbiin nu fide tan irratti obsuun galanni siidhaa jannataa jechuudha akkasuma ammas amaanaa irra sabbaruu irraa ijaama da'waa irratti sabbaruun amantan nama yaamuu irratti sabbaruun nabi muhammadiin rabbiin akki jeeni fasbir kamaa sabara ulul azmi obsi yaa muhammad akka warri murannaa qabu ambiyoota irraa kas dura dabre sun obsetti obsii jeen nabi nuuhifaa ka amata 1,000 jechuu amata 50 irruu da'waa irratti sabbare nabi ibraahim faa ka ibiddatti darbabee da'waadhaaf jecha ilma isaa qaluttis ajajamee akkasuma ammas warra isaa biyya namni hin jirre biyya midhaan hin jirre bosona keessatti dhiisutti ajajamee kana hundarrattuu sabbare akkasitti obsii jeen ammas nabi muusaa irraa waggaa dubbatu nabi hadiisa keessatti kije رحم الله موسى رب رحمتا قدو قد أوذي بأكثر من هذا فصبر أنغانا چنكمي خان الرهدو چنكمي چنكي ساسن الرت خوب سيج صحابة رسول الله خيسايس أوبسا جايبا ورقل ميس وريا سرفا أمنتاتنا الرت هدو مكرمني خان نبي نسان انجي صبرا آل ياسر فإن موعدكم الجنة أوبسا يا وريا سر فكت ولا قرر بالمني خيسن جنتا توي جين يجو أكسم مسديسة نبي نقا دبتو المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم خير من المسلم الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم
muuminni kanamaa wajji waliin laaqqatee rakkoo namarraa isa ragga'u irratti obsuutu kanamatti hin laaqqanne rakkoo san irratti hin obsinerra santurra caalaa jee dubbate jechuudha. guutumattuu sabriirraa sadarkaan duraa qaalii rabbii irratti amantaa rabbiin nu fide kanarratti obsu salaata irratti soomana irratti hajjii irratti zakaa irratti ibaadaa irratti amantuma guututti amantaa irra sabbaruudha sadarkaan tokko kanaa jechuudha. ammas qaalii rabbii irratti obsuurraayi amaanaa nama biraallee eeguu irratti obsuun kitaaba tokko mawaaqif min hayaati al-anbiyaa'i was-sahaabati wat-taabiciin ajjannoo jiruu ambiyootaa fi sahaabotaatii fi taabiyyoota kitaaba juu keessatti nama tokko maqaa isaa Nuuh ilma Maryam jaaniin qaadii islaamaati nama qabeenya hedduu qabu intala takkaan bareeddu qabaa jan tadiinillee qabdummas gabricha tokko qaba biyya hindii yoo biyya turkii kakkaan rabbi sodaatu maqaa isaa mubaarak jaaniini gabricha isaa kana fuudheeti ooruu isaa geeysee ooruu tana naa eegii jeen gabrichi hoggaa baatii lama ooruu keessa ture laaluudhaaf dhaqe hoggaa laaluu dhaqe mee deemii inaba tokko mi'aawaa naa fidii jeen inabatti fide yoggaa nyaatuutti dhangaggaawe kanaa mitii mi'aawaa naa fidii jeen ammas gosuma biraa dhangaggaawaatti fide hoggaa inni hoggu sadi dhangaggaawaatti fide ati baatii lamaa ol ooruu tana keessa teesseeti inaba dhangaggaawaa fi mi'aawaa addaan hin beeynee jeen jennaan gabrichi kun maal jee ooruu tana eeginaan jette malee wahirraa nyaadhu naan jette akkamittiin si kaa'ine waan ati irraa nyaadhu naan hin jiin irraa nyaadhaa jeen hoggaasani Nuuh ilma Maryam kun gurbaa kana ajaa'ibee rabbi amaanaa sirratti haatiisu jeen aqlii isaatis beekee nama diin qabu ta'uu isaa beekee rakkoo mana isaa keessa jirtu takka mari'ateeni akkam jeeni intala takkaan qaba ta beekomsa hedduu qabdu tammaasillee diina qabdu ta haalallee kan qabdu qabaataan biyya tanaa yoo daanyaan biyya tanaa namuu ilmaan isaaniitiif dhufataniitiin kennuu didee fi mee intala tiyya san namaan kennuuf naa himii jeensittiin mari'adha jennaan ikki jeen amantaan duratti jaahiliyyaan intala hoggaa namaa kennan abbaa laalanii kennan aslii isaa hundee isaa shanyii isaa laalanii yahudaa nasaaraan ammoo bareedummina laalti zamana keenya kana keessatti qabeenya laalan zamana rasuulaa keessatti immoo diin qabaachuu fi sodaa rabbii qabaachuu laalanii afran kanarraa kafeete maratadhu kaayii jeen jennaan qaadichi maal jeen akkas taatu an nama diinii fi sodaa rabbii qabu siin argee nama amaanaallee qabu siin argee an intala tiyya si malee nama biraatiin kennuu siin maratadhee jeen jennaan gabrichi maal jeen rifatee yaa sayyida kiyya horii keetiin na bitatteeti bilisa ta'e tan nama hunda didde san anaaf quudhi taayii jeen si malee an nama biraa khadiinii fi amaanaa qabu nagarree intala tiyya sumaafiin kennaa jeen fuudhee hoggaa mana geessuu haadha manaatti mari'atee haati manaatis alamru ilayka jetteen dubbiin talateetii suma harkaa qabaa ammoo miciyyoon sii mari'adhaa jetteen miciyyoon hoggaatti mari'atan akka jette an ajaja isin lamaaniitiin godha eegaa ajaja rabbiiti qaalii keeysan didee wayiin isinitti aaqqii taayii jetteen akkasitti Nuuh ilma Maryam intala saasan gabricha isaa mubaarakka jaansaniif kennee duba waan nama ajaa'ibsiisu mana intala saniitii fi mana mubaarakirraa eenyuutu argame sheekha islaamaa Abdallaa ilma mubaarakka jaaniinitu argame jechuudha ka duniyaan tun hanga qiyaamaan taatutti isa dubbachuu hin dhiifne ka yoggaa hadiisa dubbatan sanada keessatti isa dubbatan yoggaa sodaa rabbii dubbatan isa dubbatan yoggaa zuhdii dubbatan isa dubbatan maaliif gaa rabbiin quraanatti kana jaa wal baladu xayyibu yakhruju nabaatuhu biizni rabbii dachiin bareedduun mayra bareedaadha magarsitii jaa jara afurka ajaa'ibaatu wali qabame jechuudha abbaa qaceelaa haadha qaceeltuu intala qaceeltuu soddaa qaceelaa li'anna man taraka shay'an lillaahi awwadahu Allahu khayran minhu namni hoggaa rabbiif jecha waan takka dhiise waan sun irra caalu rabbiin bakka buusaa fi amaanaa san keessa khiyaanaa dhiiseeti rabbiin intalaa fi qabeenya san hundaa'uu kasaa godhee isallee bilisoomsee jechuudha ammas tatti aantu sabriirraa sadarkaan lamadaa macsiyaarraa obsuudha haraam nyaachuurraa zinaa dalaguurraa fedhii lubbuu fi jala deemuurraa irra jabaan sabriidhaa ilma namaa irratti macsiyaarraa obsuudhaa jedha badii arrabaa badii farjiidhaa
وان كان هنداو وان اتنما هركسوتو يدو جريجو بدي الربا وقاجني نما ولدرو نما همجو نما كجيبو نما الربسو جيشا نما ديدرو خنا هنداو جيجو نبين حديث سيد كجي من يدمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة نما وعلم إفنا قبي أكور جنة تونا واسيتا فيجي وانا مسالمان جدوبه واميل سالمان جدوبه شري لمن كان رانا من أجيبه أكور جنة تونا واسيتا فيجي أما سديس براتي إردو واني بدنا من أقوم لي إنان الفم والفرج أفاني في فرجي دا زنا دا في وان الربني خيبل ليسو خناتو بدنا من أكاجي وياتكم مس معاذ بن جبل لقو قافتو سيا إرقما ربي وان الرب خينيان دبن نفني قبمناي إنان وهل يكب الناس في النار على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم واني بد خيسهورون منكو وان الربني هو مشتملين جراي جين يجو خنافو واني هدوراتي فمون مجباتو بدي الرباتي يجو علماء الإسلام أما سكجان الفم المطبق لا يدخل الزباب أفا ولك بمتوكو تيتيچن سينو نمني أفان ساقبته بدي رانقيا بيجو ركون الربني قبو نمني ربي كفروس الربا ربي كفرا جارسا جارتين وقاد دامبهن وججرين نساني وقو بدو الربان بدا وبوليسا في وبوليسي سوبا الربات دامبهن إريوني سوبا الربات واللولن نمني أجيفم نمني ميدم نمني الدامبو هندنو بكي راخي الدامبو ركو الربني في دراي خنافو صبري خيسا جبدو نمس بدي الربات الرا ركو الربات الرا أبسودا جيچو معصيار را أبسو قاجن نمس حرام نياچو را أبسودا عبد الله المبارك كريف سينا سادو بنكجي ترك فلوس من حرام أفضل من 100,000 نتصدق بها قرشي تكت حرام تني ربي يجدي سوتو كمان ربي يجي صدق الدرة نبرت الرجب دودا إلهنغا كما دبا جهاد جيو فيجو خنافو خيرنا كان دلقون نمر رجباتو حرام الرأو سودا حرام نياتو الرأو سودا جيجو أما سينا كان نما جايب سيفتو كتاب التاريخ الإسلامي تاريخ إسلاما مجلد خدا سقلي فولا دبا في شنتمي سقلي رتي سينا أجايبا أبو يعلان وديسي نما توكو قاضي إسلاماتي محمد بن عبد الباقي الجانيني مكان جراچو تريج إن وران ساراتي وصوم مكة خيسي جراتو گویا توكو بيلتنا قبدي بيلتنا جباتي رزقي بربادچ فكمان بهتي بورسا توكو خزيقيني هدون كيسي جرو پوڑے ارگٹے گلفدے جي گویا لمدا وگان گبو نما توكو خمم گدو توكو تو کیسا برار کا قبتے دینار دبشن کیسا خائے نما بورسا کنا ارگے خوانی کنا خیسا جرتو خنین دینار دبشن کنا خنو في جي للبجي انا ارگے جے فوڑے وگان من خیق گلچے ملکت سا گافدے وان خیسا جروس گافدے یوگا تک تکتنی نائمے او حق خیجے خنے فجے ati soo haqa keejee diinaara 500 sannaa kenne amantattichi deebisee hoggaan laalu waan lafa harkan namaa kennuun dirqama itti gaafachuunuu dirqama mee akkamitti horiin kun naa halaal ta'a jeetiin jalaa dide fudhatee deeme hoggaasaniin duuba kaan jeeje yaa rabbii kiyya ansii jechaan horii dila kana dhiise waan kanarra caalu bakka naa buusiin jeeje turee achi boodaan hoggaan imaltuu biyya takkatti osoon deemu markabni nuti itti aanuun bahara keessan nuun cabee namni hedduun dhumanii alloohii takka irratti nagaya beeje osoon deemu ganda jaziiraa jaaniin ka bishaan keessa jiru tokko dhufee masgiida dhaqee quraana qaree ijoollee biyyaa quraana barsiisee katabuu fi dubbisuu hoggaan barsiise horii hedduu waliin naa qabanii biitti na jaalattee intala takkaa jira ta abbaan irraa du'e ta qabeenya hedduu qabdu intala san si heerumsiifna akkam jaaniinan mariyatanii irraa qeebalee intala hoggaana fidanuu ziqee tokko mormarraa qabdii ziqee sannaa mormarratti eegu sheekha mixiyyoo maa akka qalbii cabsitaa naan jaan bar wanniin akkanatti mixiyyoo tana ziqee siidhaa kana eeguuf ziqee akkanaa tokko gaaf tokko ziqee hedduu wajjiin lafa argee jee seenaa tana jalarraa kaasee hoggaan himeef gandi Allahu akbar subhaanallah jaaniinatti lallabanii biitti guutuun narra wali qabamtee
bar abbaan miciyyoo tanaa sun isa ziqee bachiisee ati ziqee isaa deebifteefsanii yaa rabbii kiyya an takkaa nama muslimaa akkanatti amaanaa qabu nagarre intala tiyya tana isaa qoodii jee osoo halkanii guyyaa kadhatuuti duniyaarraa deeme kunoo du'aa isaa qeebalamtee orminaan jaani akkasittiin ijoollee lamarraa argadhee qabeenya siidhaa san hundaa'u qabeenya kiyyatee isii wajjin jiraachuu ture isiin gama fuula rabbii deemtee qabeenya siidhaa san anaaf ijoolleen tiyya sun irraa dhaallee eegas ijoolleen tiyya sun illee kara fuula rabbii deemtee qabeenya siidhaa san guututti an dhaale horiin arraan tanaan qabu ka isin agartan dilli kun kaniin qabeenya intala sanii irraa dhaalee je maaliif gaa waan amantaa islaamaa keessa beekame takkaa jira hadiisa rasuularraa sabate tokko kakkam jiru man taraka shay'an lillaahi awwadahu allahu khayran minhu namni hoggaa rabbiif jecha waan takka dhiise waan sun irra caalu rabbiin bakka buusaafi jechuu jira jechuu namni rabbi jecha hoggaa kijiba dhiise rabbiin dhuga bakka buusaafi kabajaadha isaa bakka buusa namni rabbi jecha hoggaa falmaa dhiise rabbiin mana jannata keessaatii isaa bakka buusa namni rabbi jecha hoggaa nama daguu dhiise rabbiin akka namni hundi isaa amanuu isaa bakka buusa namni rabbi jecha hoggaa bakilummaa dhiise rabbiin akka namni hundi isa jaalatu akka ifiifillee isa jaalatu isaa bakka buusa namni rabbi jecha boona dhiise rabbiin sadarkaa isaa ol kaasa namni rabbi jecha nama hamaa saahibuu dhiise rabbiin saahiban gaggaariidha isaa bakka buusa namni rabbi jecha herreggi hamtuu dhiise rabbiin waswaasa irraa nagee bahuudha isaa bakka buusa namni rabbi jecha hujii fokkottuu yoo hujii haraam dhiise rabbiin hujii darajaa qabdu hujii sadarkaa qabdu hujii halaal isaa bakka buusa jechuudha seenaa warra gaggaariin hundura dabree hoggaa laalle nabi muhammad faan alayhi salaatu wassalaam rabbi jecha biyya isaanii dhiisanii qabeenya isaanii dhiisanii biyya takka irraa bahaniiti rabbiin biyya guutuu isaanii bakka buuse sahabaan rasuulaa rabbi jecha ganda isaanii qabeenya isaanii dhiisanii deemaniiti rabbiin nasrii beekamtuu san isaanii bakka buuse nabi suleymaan alayhi salaatu wassalaam rabbi jecha faradoo jihaadaan godhu takkaan jaalatu san dhiiseeti rabbiin qilleensa ittiin bobbahee ittiin galu bakka buuseefi ka ganamee takkatti amna baatii deemu asrii takkatti amna baatiidhaa ka deemu rabbiin bakka buuseefi jechuudha namni rabbi jecha waan takka dhiise rabbiin waan sun caalu bakka buusaafi amma seenaan tana fakkaattu yoo ata tanarra nama ajaa'ibsiiftuu seenaa kitaabni saaca wa saaca nawaadir wa ajaa'ib jaaniin dubbatu yoo kitaabni man taraka shay'an lillaahi awwadahu allahu khayran minhu juu kitaabni lamaan kun dubbatu nama tokkootu maqaasaa Thaabit ibn Nu'maan jaaniini guyyaa tokko osoo imaltuu deemuu beelaweef wallaalee ooyiruu namaa seenee tuffaa tokko muratee marra takka eegarraa ciniinee bishaan irra dhuge boodaan tuffaa inni kun haqa namaa tahuu haraam tahuu beekee dammaqee eega dammaqee booda wallaahi asiin deemu hangaan abbaarraa halaaleeffadhutti jee abbaa gaafatee manatti itti dhaqee hulaatti dadhabe tuffaa takkitti irraa kutate malee kaafee harka qabatee deemaani maal jeen abbaa ooyiruu tanaatiin ooyiruun bakka akkanaa jirtu teeti akkattiin osoo karaa deemuu if wallaalee ooyiruu teetirraa tuffaa kana muradhee marra takka eegaan irraa kutadhe boodaan bayyanadhee sirraa halaaleeffachuudhaaf dhufe rabbi jecha naa halaaleessi kunoo kaafellee harkaa hin qabaayii jeen abbaan ooyiruudhaa maal jeen wallaahi siin halaaleessu yoo shartii takka naa guutte malee jeen shartiin maal jennaan yoo intala tiyya takka fuute malee jeen abaan nama karaa deemu fuudharraan qabu na dhiisi abadan wallaahi sin dhiisi yoo intala tiyya fuute malee siin halaaleessi jee hoggaan itti murate ayagaa akkas taatu aanan bachoon naqame kajaansanii kuni maal waa qabaa mitiniin fuudhaa jeen dubata beekuu qabdu intalti tiyya ijaan hin agartuu gurraan hin dhageessu afaan hin dubbattu siitaati si baaftii jeen rifateeti mudhii qabatee innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun musiibaan nabboe jee akkas ilaa namni musiibaan itti guute jehu jee irraa kadhatee hoggaanni dide booda jahannam keessatti maamama ibiddaa san dhuguurra duniyaanuu silaa'uu isiinuu waa xiqqoo intaluma tana ta ijaa hin agarre ta gurraa hin dhageenye ta afaan hin dubbanne tanaa wajjin mokkoramee jiraachuun naarra wayyaa jee maraxatee yoggaa abbaan nikaa godheef intalatti fidu intalti xuural ayni jannata keessaa fakkaatti waan ju'uu wallaaleeti abbeen dubbattu hin jenne jeen dhugaadha abbaan kiyya dhuga baana abbeen dhageessu hin jenne abbaan kiyya dhuga baana abbee ijaan hin gartu hin jenne abbaan kiyya dhuga baana
yaa obboleettii islaamaa mee dubbii isaa tana keessanaa ibsii jennaan barakkee abbaan kiyyatti fedhe intalti tiyya takkaa haraam hin laalle intalti tiyya takkaa haraam hin dhaggeeffanne muuziqaadhaa fi nama hamachuus takkaa hin dhaggeeffanne takkaa namaas hin amanne takkaas namaas walitti hin dirre takkaa ajnabii wajjiin hin haasoyne jechuu isaatii jette ibsiteef. Akkasitti duuba waan nama ajaa'ibsiisu isaan lamaan kana jidduu eenyutu argame? Nu'maan ibnu Thaabit ibnu Nu'maan kajaaniin Abuu Haniifaa imaama duniyaa guutuudha abbaa mazhaaba afranirraa nama tokko isaatu argame jechuudha. Dachiin gaariin meeyra gaarii magarsitii akka rabbiin quraana jeetti. Mee yaa obboleeyyan gallallaala gurbaa rabbi sodaatu kana intala rabbi sodaatu tana akkaataa itti rabbii waliif fidamee ilaala. Namni rabbii jecha hoggaa waan takka dhiise rabbii waan sun irra caalu bakka buusaa fi amma seenaa tana fakkaattu dhiwaata tanarra nama ajaa'ibsiiftu biyya Dimishqaa keessatti masgida jaami'u toobaa jaaniin keessatti argamtee seenaan tun achitti argamtee sheekha tokko jira sheekha kaan ilmii beeku ka ilmittis dalagu sheekh Suleymi jaaniini amma 70 ol masgida kana keessatti barsiise. Gaaf tokko barataan isaa tokko guyyaa lama osoo qoonqoon nyaatin turee beeltiif wallaalchiftee sadarkaa itti haqa namaa nyaachuun yoo hatachuun yoo baktii nyaachuun itti halaal naa taatu gahe je'ee masgida irraa bahee mana masgidatti aanu tokko seenee waan raahatachuudhaaf hoggaa yaadu mana san keessa dubartii ajnabiidhaa jira. Ajnabii tana waan seenu jee bira dabree mana namuu hin jirre tokko seenee mana san keessa baazinjaan yoo birinjaal kajaaniin distii keessatti akaawamu jiru agaree fuudhee keessaa baasee marra takka eega ciniine boodaan akkamittiin haraam nyaadha jee keessa deebisee barataan sheekha kanaa guyyaa lama osoo waa takka nyaatin turee guyyaa sadaffaadhaa sadarkaa itti baktii nyaachuun yoo haqa namaa nyaachuun itti naa halaal ta'u gahee jee masgida irraa bahee mana tokko seenee dubartii keessa jira irraa bahee lamada mana namuu keessa hin jirre seenee distii keessatti birinjaala yoo baazinjaa waan jaaniin waan akka timaantim ka distii keessatti akaawamu jiru keessaa fuudhee marra takka eega ciniine boodaan akkamittiin anaa ilmii baratu anaa masgida keessa taa'u barataa ta'e haqa namaa nyaadha khiyaanaa tan akkamittiin dalaga jee birinjaala firraa distii keessatti deebisee bahee masgida deebi'e. Sheeyni barsiisu jira beelarraa waan sheeyni barsiisu gurratti hin dhaga'u jee anaa akkasi caljee masgida keessa taa'u ummanni baratee eega ummanni daandachee booda an beelaaf achitti hafee anaa achi taa'u sheeyni na yaame je ootumee boonaan je hoggaan itti dhaquu fuudhani feetaayii naan je yaa sheekha waan hin daabboon bitadhuu hin qabu fuudha maaliin itti godhaa jeen bar wanni siinjuu kunoo intala tanaatu abbaan isii irraa du'e yataamaadha biyya tana keessaa fira nam tokkollee hin qabdu adeera siidhaa kana malee adeera sii fiddeeti nama muslimaa tokko kaniin isaan haraam irraa tiifamu kaniin kophummaarraa isaan bahu nama diin qabu tokko sheekha laaliitti na heerumsiisii jettee adeera siitif fidattee dhufte intala tanaan si fuusisaa sii taatii hiinaan jee sheekha akkas taatu naaf taatiin jeeni isiini gaafate gurbaan kun sii tahaa jeeni isiinis naaf tahaa jette akkasi sheeyni mahariillee narraa kafalee intala sanni kaanaa godhee fuune wajji waliin hoggaa deemnee mana wajji geenyu waan nyaattu ni feetaayii naan jette eeniin fedhaan jeeni yoggaa distii bantuu baazinjaan ilkeen itti dhadhaabbattu garte rifatteeti ammumaan mana kanarraa bahe maaltu baazinjaan kana ilkeedhaan ciniinee jettee hoggaa isiin rifatte gurbaan kun barataan kun boohee barakkattiin mana kana seenee beelaaf timaantim kana yoo birinjaala kana eegaan ciniine rabbi sodaaf jecha dhiisee biraa deemee jee hoggaan ni himeef maal jetteen intalti هذه ثمرة الأمانة عففت وتركت الباذنجانة الحرام فأعطاك الله الدار كلها وصاحبتها حلا ومن ترك شيئا لله عوده الله خيرا منه والنيات هجت خن والنيات كنم تخن فري أمانة أمراتي فموتي تمانتم حرام برنجال حرام نياتشو ديفتيتي ربين من تمانتم كيس جروفي هذا من سنيتيس خرا حلالي ربين سيغدي نمني ربي جوان تكديسي ربي وان سني رجالو بكبوسا في جته اكستين تلتسون حديث خنا نرقراتي جي سينات نمني بريسه محمود المصريتو كتاب ساعة وساعة نوادر وعجائب جامو خيستي قول شنتمي سقليتي وديسيچو